Uduun baratiin ambaratan maaliif eegaa warrabbii qoricha kana as keessa tuume anis immoo lafa rabbi naa kenne kana wajjiniin umuruu guutuu irra jiraachuu hin danda'u. Amma ishee umurii xiqqashaa kanaaf immoo namni dhufee itti fayyadu. Nama baay'ee talgaarra ciisee jira. Nama baay'eetu mana hospitaalatitti hafuura dhabeen dhibamu meeqa jira. Kanaafuu immoo rabbi naa kenne kana immoo deebisee rabbii kennuuni omaa kama iminti baay'ee miti. Ni jedhaniit ka yaa'u naxaanuu kennanii. Wanti naa san barbaade qaballi kun kan xaayii dur. Kan xaayii dur sila ta'e qaballi kun namni meeqatti fayyee namni meeqatti fayyadame sila kanaati kanan jedhu kan doktorii meeqa dadhabeen sila fayyisee misgaanaa isaati kan jedhu lafa ittiin nooree lafa horii gixooshiitti fayyadamu lafa qotee ijoolleetii haa guddisu maangadii kenne. Kanaafuu misgaanaa rabbiiti laftis keenyaa mootii dachee kan diriirse rabbii amma immoo mirga lidataa ta'u kan jedhu daandii kana uumnee kennine. Uduun baratiin ambaratan maaliif eegaa warrabbii qoricha kana as keessa tuume anis immoo lafa rabbi naa kenne kana wajjiniin umuruu guutuu irra jiraachuu hin danda'u. Amma ishee umurii xiqqashaa kanaaf immoo namni dhufee itti fayyadu. Nama baay'ee talgaarra ciisee jira. Nama baay'eetu mana hospitaalatitti hafuura dhabeen dhibamu meeqa jira. Kanaafuu immoo rabbi naa kenne kana immoo deebisee rabbii kennuuni omaa kama iminti baay'ee miti. Ni jedhaniit ka yaa'u naxaanuu kennanii. Wanti naa san barbaade qaballi kun kan xaayii dur. Kan xaayii dur sila ta'e qaballi kun namni meeqatti fayyee namni meeqatti fayyadame sila kanaati kanan jedhu kan doktorii meeqa dadhabeen sila fayyisee misgaanaa isaati kan jedhu lafa ittiin nooree lafa horii gixooshiitti fayyadamu lafa qotee ijoolleetii haa guddisu maangadii kenne. Kanaafuu misgaanaa rabbiiti laftis keenyaa mootii dachee kan diriirse rabbii amma immoo mirga lidataa ta'u kan jedhu daandii kana uumnee kennine.